Leencaa fi qeerrensa. Walaloo tana keessatti leencaa fi qeerrensaatu waliin dubbachuudhaan wal mari'ata. Waraabessaa abbaa garaa kan ta'e kan nama nyaatee fixee fi akkasumas jala ceetuu waraabessaa jeedala yookaan jeedalloodhaaf dhaamsa qabdi. Caqasaan afeerraa kiyya. Najiib Zannuun irraa. Yaa leenca bosonaa kottu mee wal mari'annaa, malaaf marii keenya wal agarsiifannaa. Dhuga baanta yaa qeerrensa qeerroo gaara keessaa, anaaf isiitu obboleessaa, jalaa didi waraabeessa. Dhugaa keeti naaf si jidduu lixee, numa lamaan waliin fixee, booroo keenya keessa lixee, warraaf maatii keenya nyaatee fixee. Abshir yaa qeerrensa lamuu hin nyaatu maatii keenya, waraabeessi diina keenya, waliin qabneetu muka keenya. Kottu yaa leencoo bokkisaa, anaatu siif duraan marsaa, akkam baane sanyiin isaa. Waraabeessa yaa fareessa, sumaan nyaatee ilmaan qeerrensaa, amman lafee si caccabsaa, sanyii kan kee si balleessa. Marsi yaa leencoo akkam baane, kunoo dhee facaa afaan banee, albaatii facaasaa hudduusaa addaan banee. Hayaa dhufe gaaraa bu'ee, daggala keessa sosocho'ee, daadee kootis waliin dhahee. Dafii koottu dura tarii, booranaaf walloo qaxxaamurii, shanan gibeetti gorii, arsiif baaleen hiriirii, harargeerras marmaarii. Dhufaan jira ariifadhee, lammii kootis dabaladhee, eessa jira jedhee waraabeessa iyyaafadhee, amman nyaadha lafee isaa caccabsadhee. Yaa waraabeessa abbaa garaa, sitti dhufe leenci maal siif malaa? Eessaan baata? Leenci sitti cufe hulaa, samiin kortuu dachii lixxeen baatu jalaa. Dhaabbadhu waraaboo hin baatu boollatti, si wal mari'ate lammiin qeerrensaati. Gurmuu dabalate kan akka kiyyaati, salphina keettu ga'e guyyaa xumuraati. Ati yaa jeedalloo hoo kan dheeyxu eessaa? Jala ceetuu waraabeessaa, dhaamsan qabaana dhageessaa, dhufe leenci sitti bokkisaa, qabeen lafee si caccabsaa, banii seeni duraa hudduu waraabeessaa. Yaa jeedalloo akkam taataa, qeerroon daadee siif qarataa, hanga yoom waraabeessa jala ceetaa, jalaan hafin waraabeessa wajjin duutaa, awwaala takkatti awwaalamtaa. Yaa leenca bookkisii daggala sochoosii, dheefa cahan jeedalaaf waraabeessi, qabii akkam baane marrimaan faffacaasi, qabii akkam baane marrimaan tarsaasi, olaantummaa gonfadhuu eenyummaa kee itti agarsiisi, olaantummaa gonfadhuu eenyummaa kee itti agarsiisi.